دجا تكفى المخيس قال مخروني باستا كل شيء قدرة الصلاة يا برا ربنسي أمته هدي تولي تناوج ولا مونتين قابو بتنبو مينيسوتان الرمقا خيسا فالمجو قبدني يا ورما متأسي قدفتني أسي برسيفتني الدنيا فقماتي تاني يجو أكما الدنيا فكينيا تاتن الراس فكينيا تاتني مولجو قبدني أكاشي كابوتا خطاب مينا منين قابو فتوي شي كابوتا دروجي راهن قابو جنيك خطابه قوتو فنيا وجرا سينا دلين جنيتي Minnesootaan ilma keessanii isinii dhufee jechuudha. Ilma abbaan haati obboleettiin akkatti simat isinii beekaa jechuudha. Ilma keessa duula ba'ee sii dhufe injifattee dhufte moo injifatamtee dhufte moo injifachuuf maal qopheeffatte ilma keessoo allachuun gaariidhaa jechuudha. Arraa maqaa keenya falmachuu qabna. Jaawar ilma keenya nuu guddifatee addunyaadhaaf gumaachee jechuudha. Minnesootaan wanni ittiin dhaadattu tan mootummaan BP haa galatoomtu nuu deebiftee ilmi keenya deebi'ee eega ilmi kee deebi ilma keessa deebi akkatti simattu. Akkatti simattu nagar dacha waan amma dura Awurooppaa fi kana hunda keessa deemaa ture dachaadhaan garsiisu qabda Minnesootaa tokkoffaa ilma keessii gale lammaffaa hayyuu keessii dhufe sadaffaa hayyuu Itoophiyaa guutuu dhufe afraffaa Afrikaa dhufe addunyaa nama addunyaa tanarra deemee waa xiinxaluu ture nama beeytota addunyaan tun qabdurraa waa barachuu ture ilma gartee waa hunda walii qabatee sii dhufe waan ta'eef Minnesootaa akka itti simattu maqaa kee akkatti falmattu arras ilaallaa jechuudha saniifuu warri horee akka beekamu gaalaal isin yeroo hunda makroonuma qofan dhiyeessinaa makroonii paastaa ruuza haza wal injeera haza wal xilwa kulli shay'in qudratul salaati yaa baraarabni sii galee mallattuun gartee hudduu gurguddootuun gartee eeybarraa jechuudha afaan Oromooti sheekka abbuuta afaa dura deemanii yoggii waa sosossoosu dubra waa sosossoosu kana onnee nu kaase akka gartee hingaabbuu kana gartee dachaan binnu nu godhu ichirra kaayaa malee gartee ummata hidhii tuulee ija keessa ummata laalu sanaa wajji wallollamoo nuti hingaabbuu bitanna warri horee hunda maqaa yeroo hunda uggiin isinitti wal keessanii jiraame hariifa godhaati uggii gabaabduu asiin dhaabde qalloo asiin furdoo akka marmeelaa achiin waa hundanuu qabaa alhamdulillaahi jechuudha guddina keenya harkisiisa nun xiqqeessu waan ta'eef si galee akshina jijjiiraa ijoolleen koreedhaa sheeyni beeytaa nama yaada kennatu